turan bar. Wanni kun yoo kajiru ta'e Lal waa'ee gargaarsaa kana murtiin nu harkaa cufee akkamitti waa nyaannaa tana akkamitti baafannarra dalagu jiran. Tokko waa'een gargaarsaa gisee yaadadhaa kaasa ji'oota dabre kana waan dalagaa turre. Akkamitti akka dalagaa turre. Akkamitti akka dalagaa turre. Akka addanaa baafattanii fi lama gargaarsi nuti goonu abaluun sun biyya sanuun jirru beek abaluun sun rakkoo qaba. Kunu akkaawuntiin isaa sanii achumarra gargaaraadha. Sobaa kun waliin godhaa turree mi'uushu ni jirtanii milaalu jirtan. Eenyu gosaan gargaarsinee beekna. Eenyu immoo qarshii sheerii irraa fudhannee beekna. Barattoota jool okay amma fala lammii faadha amee namni gargaarsee wani irraa godhu bareentoo faadha ijoollee kanaa tana ijoollee baratte ijoollee beektu ijoollee habiibi billaa alee. Murtii ogu takka. Deeggarsa nuti deeggarsa godhu jirru keessa hanga nuti barreera anneen deeggarsa waa'ee deeggarsaa nu barsine nuti miidiyaa nuti qabnu ummanni keenya akkamitti mistira binnat yaaman ummanni keenya nuti osoo beekumtii qabnu nuti akkamitti ummata keenya biraan dhaabbanne jennee nuti deeggarsee galle akkaawuntii keenya jala seenaa laala akkaawuntiin hawaasa keenyaati anneen hanga arraa wanni inni godhu jiru wallaahi wabillaahi feesbuuk anis dhaqa laala akkaawuntii fi ebiriin yoo kasaan taane an tiktooka kana firaa naqa wallaahi wabillaahi arraan booda TikTok ma fayyadamu yoo agartee mi haaqni ummata keenya akkana nyaadamu jiraate an TikTok firaa naqa wallaahi yoo anneen ummata keenya nyaachuutti hin jiraanne akkanatti waa godhee fi miskiinaan gargaaramata tokko jaarraa egalee kan ni jee yoo inni ummata keenya nyaanne wallaahi wabillaahi TikTok kana ummata keenya nyaannatti anaaf saayimni khijalaafne wallaahi wabillaahi murti TikTok an firaa qalal wallaahi TikTok nu maanaaf hin godho Onno maal goota annee yoo ummata keenya nyaachuutti hin jiraanne yoo ummata keenya gargaaruu feetan nama keenya wallaahi murti viidiyoon arra waraabeen si agarta roobni saa lama ol faroo deemee nama gargaaruu danda'a nama hedduu kallattiin deemee namni nama gargaaruu danda'a bar maalumaaf fidee kallattiin abbaa wallaahi wabillaahi agartee kaayyoon torbaan kana guutuu itti yaaddameenii dhufan suni tokko miidiyaa nu harkaa fudhatee jiratti yaadni isaanii ni beekta lama karaa ittiin hatanii fi ittiin nyaata amma dabbaalfaa waan nama haataa fi nama nyaataa kana hin qabu nama dalagatu biyya biraa jirallee quba hin qabu kana haqan baa murtii qoachira naa qabi gata kachira naa qabi amma asirratti ni dogongorte akkamitti dogongorte isaa dawwaltee haasawuun keessanii haasoo gijeen jiru waan sana haasoytee miti haasoo normaala hojjaa soyte dabalee hima dabbaala mala gawwummaa qaba malee ni hataa miti dabbaal bar waan hin jeen boo maallee ni qarshii kuma dhibbaa hintamaan nutti himameeti akkam isa jeetiin gaafadheen laaleewu san laayif irratti illee dubbadde hindoosine amma inni ideeti si kana hamaa godhe akka ati waan biraa bakke inni durattumarraa anuma hamaa godhuu amma kana wanni hin biraa jibbe maali nama wajjinaa soytu illee laalal biroo kiyya nama wajjinaa soytu feemas waan ta'eef osoo hin ta'in yetamaara sow immi raddaa awoo ijoollee xiqqoo jee nama fakkeenyaaf inni akka yaaduraatti maqaa itti beeka hojiisaan nama faarsan boru mucaa qabeetiin viidiyoo waraabee durasii fi ergeetiin sanboota hawaasaa anneedhaan boo kun amma lakkoofsa qiyya waasaa illee fooloo si godhe fooloo naa deebisi viidiyoo naa wallahi dhugaa simu faloo barbaadaa fi miti wanni an dhufeef hawaasa kiyyaaf dhugaa dubbachuudha anneen akka ummata kan nyaachu jiru dhugaa an waa'ee biraatti hin beeku garuu namni takka yoo walitti hin dhiyaanne waa'ee nama haasuu hin danda'u abaluun kun akkanaa jee waa'ee murtii osoo hin beekne waa'ee murtii haasuu hin danda'u waa'ee dabbaala osoo hin beekne waa'ee dabbaala haasuu hin danda'u garuu annee hangaan harketti nama keenya ni gargaaraas ni nyaataas dhugumaan hima garuu irra guddaa ni nyaata maallaqa xiqqaa harka kannaaf. Laal bas Nova wanta godhi murtiidhaan wal qunnami viidiyoo jettu waraabi. Rakkoon qabu jechi giseen sin jiru anaaf murtii waa'ee kana duratti wajjaasuune. Dhagee saayiba namni obsaa bayaanittis bilbilee namni keenya akkana nyaadamu jira deeggarsa yoo gootan nama keenya bira maaliif ittiin dhaabbanne anaaf isaa inni kiyya akkaawuntii nutis deeggarsa dalee na murtii yoo nu beete deeggarsa nuti dalee nu gubbarratti akkaawuntiinis ebiriinis wanni hundi kanama saniiti. Laal amma fidilaal laal amma laal ummata keenyaaf laal akkaawuntiin kun kan inni waraabe kun kasaati. Video kanarraa akkaawuntii eenyuti oyni guddisaa qoy please no wajjaa isaa mi'aas dubbadha anneen ega dubbii tana barbaadee nu barbaadee onnooni guddisee qoy asirraa ani mul'atu anneen tagaafasiitiin dhiisee fagaarraa bilbila bilook jalaan baafneen baay'ee blog jala aga arra osoo hin baasiniin ni adatami firo ni adatami annen nama arra
Ni yaadattaami? Nama Naziir Nuuraa fa'aa bira dhaqee tagaafasiitiin garaa qabaa feeganii nama baay'ee. Iskiriinshut goonee jirraati keessumaan si erginaa si mul'achuu dhabuu Ayyee. mala. Iskiriinshatti maqaan naa ergate keessaan. Murtii anaa fi saahiba kiyyaa'u sababaa nuti haqa miskiinaa nyaatiyyuu gargaarte likki gargaar jenneen bilook nu godhani beektaa. Ayyee. Maaliif anneen bichaan bilook nu godheedhaaf hawaasni keenya kan nu jaalatu bilook nu godhani beektaa. Maal ni beektaa? Murtii dheertaan isaa murtii dheerta. An mucaa kana hagam akka inni jireenya kana gubbarratti murtii irraa eeguu fi hagam akka inni murtii irratti waa barbaadu gaafa inni anaa fi yoo yaadattan I think waggaa meeqan irraati waggaa meeqan irraati firoo dubbiin sun waggaa 3 waggaa 3 irraa gaafa inni Naziir Nuuraa fa'aa wajjin waan san godhaa ture ni yaadattaami. Sanillee garaa qabnaaf noova baga dhuftanii takka takkaan akka dokumentaarii Dabbaal viidiyoo cufadhayaan. Murtii. hayyee Siigalee murtii kiyya boruu gideen dhaqee silkii teenaa kaayii siifin dawwalaa siifin ergaa wallaahi wabbillaa yoo ganama haramaa yannaan barinaan duraanuu yaada kiyya turanii beekta anneen waan inni godhu jiru kun akka sirriin taane nin beekaa. ati na ergi Kophaatiyya dubbadhee hawaasa kiyya kana marakkate kanaan booda akkan gargaarsifamne godhu jeetiin calje garuu namni hattuun nu keessaa bee namni dhugaan gargaaruu gargaarsa. Afur kan jirtan kun namoonni aanneen waa'ee gargaarsa irratti maallaqa sheerii isinirraa fudhate. Yoo murtiin nama tokko laal nama 2,500 as jira dhaggeeffadha akkatin isinii hima. Yoo murtiin nama waa gargaarsisee bishaan qarshii 2 namarraa bitate nama murtii wajji xalaataa hundatti waan sarragaa wajji ergaaf tokko naa qabadha sirritti. Namni aanneen sheerii isinirraa fudhate fidaa kottaa nabira fidaati kottaa akkana qabadhaati tokkoon keessan waasaappii kiyya duwwaa 9138747 irraan deebi'a duwwaa 9138747 riili ragaa wajji qabda taanaan teekstiin kee ilaalamee ni fudhatama. Qabii naa ergi waan akkamitti aanneen qarshii meeqa eessatti sobee maqaa keetiin viidiyoo waraabee akka uummata irraa maallaqa fudhate egaa aanneen dubbii nu barbaade tokko namoonni haga amma dura aanneen viidiyoo waraabee naannoo isatti argamtan kan qaamaan beektan biratti argamaati nagarsiisa aanneen qarshii meeqa akka isin irraa fudhate yes arguu barbaanna egaa abbaan barbaade isaatti qulqulluu taanaan anarraa murtiirraa yaadan qabaa murtiin bishaanirraa bitate yoo hajuu jiraate aannee miti laa addunyaa tanarraa ergaati nagaafadhaa qarshii bishaan qarshanii murtiin namarraa hajoo kabiraa asittiin dubbii isaanii golobaa isaanii walitti qabaaf taa'ee noobaa galatoomii atilleen waan nu ibsitee fi borusi eeyinaa hoottuu si dubbisnaa. Rakkoon qabu murtii kiyya galatoomii abshir. Namoota jala jiraniin wanniin dhaamuu fadhuu fi isin hundi keessanuu obboleeyyan kiyyaa ilmaan Oromooti. Nuti hundi amantaan takka ta'uu mallaa maaliif namni takka gidee nama gargaaru rabbumaaf jecha nama gargaaraadha. Kanaafuu isin hundi keessanuu boru nuti hijibaan osoo kanan taane boru dhugaadhaan finnee hawaasa kana agarsiisuun silaa dirqama. Garuu isin agarsiisna murtii siif erginaa bilbila kee keessaan nu kaayi si agarsiisna. Nuti garuu dhimma obboleessa keenya kan finfinnee san isin beenuuni akka gargaarsamu jiru nuti viidiyoon anneetti nu dhufteen beetu nuti dhimma amma laayivii amma reefuu san qoban qabnu ni beeta garuu ati laayivii akka banteen anaafati foluu waa wal qabnuufin fidee waan kana siif himee obsaa bayaaniifis waan kana yoo yaamtanii dasna jaa obsaa bayaaniifis dawwalee fi waan akkana godhamu jira anneen waan akkana Bade namni itu kon itu bata. Okay. Ina bargisi asirratti beejayinaa miti murtii kiyya adda baafadhaa. Inni gadi qabuun tumaan jayinaa. Wanni isin jedhu habibi. Ragaa takka naa ergaa yes. Hamza Abdallah naqin murtii. Ragaa qabatamaa ana akkana godhe nama naan jiru qofan fadha. Hamza qabime. Abdallah khalee bilbila isaatiin dawwalee fi obsaadhaa fi mutreef.
Okay. Hamza Sadiqi. Hamza Abdallah. Hamza Abdullah. Anyhow, rakkoon qabuuti bal'inaan itti achi deemna maal gootati. Murtii qiyyaa. Habibi namni sunii nuti himatu hin jiru. Dabbaan wanni isa maraachuu waa'ee miidiyaati. Waan akkanaaf keessa hin jiru inni naas hima. Aanne immoo wanni isa maraachuu. Aanne namuu gahee irraa maraatu jiruun qaba isiniif ni margeeffadhu. Dabbaan wanni maraachuu jiru waa'ee miidiyaati. Miidiyaa kanarratti yaamamuu fadhaa hin danda'u sun. Namu steepii fiitiin deema sitti cufee bira dabrata isaa. Taanne hoggaan sii deebi'u gargaarsaatu karaa sirriif